Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Akhi al-aziz, yaa obboleessa kiyya ulfaataa kabajamaa, yaa man tukaafixu linajaaxika وتكاثرت عليك أيدي الأعادي إنها لحظة النجاح. Yaa nama milkaa'ina keetiif loltu, sa'aatii keetti gubdee, humna keetti dhabdee, kan san wajjinuu harki diinaa sirratti baay'attee, diinni kaayoo keessan si harkatti qabdi. إنها لحظة النجاح. Sa'aatiin diinni kee sitti wal cimse sun, sitti wal gurmeesse sun, dubbiin hagam hamma duraanirra si jabaatte sun, sa'aatii bubbeen milkaa'ina keetii bubbisu jirtu. لا تستسلم أبدا، harka hin kennin, harka hin kennin. واعلم، beeki، أنك ذهبت الكثير من طريقك. Ati karaa kee ka milkaa'ina ka seente kanarra kiiloomeetira hedduu imaltee jirta. وأنت اليوم في منتصف الطريق. Ati ammaan tana karaa walakkaa jirta. عار عليك أن تستسلم. Harka kennuun sirratti saalfiidha, qaanfiidha. واعلم، beeki، أن طريق النجاح، karaa milkaa'inaa، مفروش بالعقبات والأشواك. Qoreedhaan marfame, bu'aa afame. Karaan milkaa'inaa qoreedhaan afame. Karaa kana obsaan irra dabruu qabda. واصل، deemsa keetti fufi. كافح، lolinsa kaayyoo keetiif loltu itti fufi. اجتهد، jajjabaadhu. وستصل إن شاء الله تعالى. Yoo Rabbiin jedhe kaayyoo keetiif gahuuf jirta. لا تحزن، hin yaaddahin. إذا جاءك سهم قاتل من أقرب الناس إليك، yoo xiyya summii qabu irra dhihaataa nama si dhihaatu irraa si dhufe, jeequmsi jibbaan nama si dhiyaatu fira keetirraa yoo si dhufe, hin yaaddahin. فسوف تجد من ينزع السهم، nama xiyya san sirraa baasee، ويعيد لك الابتسامة والحياة. Seequu kee ka duraanii san, jireenya kee miidhagaa sanis si deebisu Rabbi si wakkaluuf ta'a. لا تيأس، hin gaddin, abdii hin muratin. إذا تعثرت أقدامك، yoo miilli kee luutti kee mucucaate، وسقطت في حفرة واسعة، boolla bal'oo qilee keessa illee buute، فسوف تخرج منها. Gaaf tokko irraa bahuuf jirta, yaa obboleessa kiyya. وأنت أكثر تماسكا، haala ati cimaa sammuunis qaamaanis taate cinqiisan keessaa bahuuf jirta. اقتد بيوسف عليه السلام، نبي الله يوسف itti dhadhu. لا تدع لليأس سبيلا، abdii murannaadhaaf karaa ittiin kennin. Akka abdii muratuu kan akka hin mirgeessineef. كان يوسف عليه السلام مسجونا. نبي الله يوسف gaafa hidhaa seene hidhamaa ture. ومعه شابان آخران، isa wajjin qeerroo lamatu hidhame. كان يوسف الأجمل والأحسن. نبي يوسف jara keessa nama akkaan bareedu, nama akkaan miidhaguudha. لكن الله، garuu Rabbi isa miidhagaa kana dhiisee، أخرجهم قبله. Qeerroo lamaan isa wajjin hidhaman san نبي الله يوسف dura mana hidhaatii baase. الأول، ka duraa، خرج ليصبح خادما، خادمة tajaajilaa mootii Masrii ta'uudhaaf bahe. Kan lammaffaa ليقتل، ajjeefamuudhaaf bahe. يوسف انتظر كثيرا. يوسف ammoo hedduu eege, yoomuma baha. لكنه خرج. Garuu xumarratti inni haala kamiin bahe beektaa? Tajaajilaa ta'uufi ajjeefamuufi? لا، ليصبح عزيز مصر، mootii biyya Misra. الله أكبر. Itti aanaa waziira ta'uudhaaf bahe. نقول لكل من تأخرت أمانيه، nama kaayyoon isaa, abdiin isaa harkaa duubatti aanti haga ammaa hin milkaa'iniif akkana jenna: وضجروا من ذلك التأخير، maalumaaf wanna yaade kun galma naan geenne jedhanii warra hifateen akkana jedhan: كل ما حدث مع يوسف قد يحدث مع كل الصابرين. Cufti waan نبي الله يوسف wajjin argame sun, bu'aa ce'in rakkoon namni hidhaa wajjin seente si biraa bahuun nama obse waliin ni argama. Xumura milkaa'inni gonfachuun siif hin ta'a. فلا تجزع، harkan kennin. ولا تيأس، rifatin, hin yaaddahin, abdii hin kutatin. واعلم، beeki، أنه ليس برجولة، dhiirummaa miti. Maaliin؟ أن تقف، ati dhaabbattuun، وليس على كتفيك أثقال، haala ceekuu kee irra hin jirre, ba'aan hin jirre ati dhaabbachuun dhiirummaa miti. وأن تمشي، ati deemuulleen dhiirummaa miti، وليس في قدميك أغلال، haala miila kee lamaanitti hidhaan hin jirre. Shiboo sitti godhanii haala hin jirre ati fiiguun dhiirummaa miti. Waan tataqaddama laysa fi darbika caqabaat. Ati nama fuulduraa ta'uun haala karaa kee keessa bu'aa ce'in hin jirre kun dhiirummaa miti. Wa'an tabtasim ati seeqqachuun haala keessa kee gad hin jirre. Garuu arrujuulatu alhaqqa dhiirummaan dhugaa an taqifa muntasiba alqaama diriirtee dhaabbachuudha. Walaw jathamat calaa katifayka aljibaal osoo ceekuu kee irratti gaarri illee jige. Wa an tamshiya ati deemuudha. Walaw athqalat qadamayk alaghlaal osoo hidhaan namni si hidhe diinni keessa hidhe miila keellee duuba si harkifte illee giddimaan ati deemutu dhiirummaadha. Wa an tabtasim ati seeqachuutu dhiirummaadha. Walaw atra'at qalbaka alhumum osoo qalbii kee yaadni dheedee si fixate illee. Allahu akbar. اقتدي بهؤلاء الأخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.